Nyuuna manee waliin jiraadha waliin makamee meenyu jibbeetiin irraa fagaadha amanaamaaniin dhabe gingilchaa akkamiiniin adda baafadha. Ashamaa nagaa koo hin daganne lammiiwwan koo xiqqaa guddaan waatii maatiin akkam jirtan. Ani nagaa koodhaa baga naa jiraattan kan biyya keessaa kan biyya ambaa marti keessan ammallee naa jiraadha. Kan biyya ormaa kara biyya keessan galuudhaafillee yaada qabdan rabbiin maatii keessan biraan nagaan isin haa ga'u jechaa warri as jirtanillee nagaadhaan simachaa nagaa fayyaa nuu ta'a. Biyya teenya ammallee rabbiin nu haa tiksu nagaa nuuf haa godhu. Egaa nagaa kottaansuudhaan waa'ee chaalenjii tanaatti hin dhufaa. Chaalenjittiin abbaan carraa kun kaa torban deebi'aa woo rabbi jedhee hin xumurraa hin goolabna. Namoonni carraa qabattan guddaa galatoomadhaa isiniifan bilbilaa. Egaa harka duwwaan deebitanii waan mari'annutu jira irratti mari'annaa. Kanaaf namoonni immoo carraa qabdanii ittiin kaffalle kaffalaa. Isinii bilbilee si yaadachiisaa isinan gaafadhaa kaffalaa. Isin kadhachuu odoo hin ta'in si yaadachiisuudha. Fedha keessaniin galmooftan waan ta'eef jechuudha. Carraan kun kaa akkanatti waan hafuu miti. Yookaan immoo carraa kana qofaanis kan dhaabbatu miti. Chaalenjiin biraallee itti fufaa woo rabbi jedhe waaqni jedhe jechuudhaati. Ganaa miqanyaa mataa ishiitan gadhaaba mataa ishiitan lafatti garagalchee ishii dhaaba malee miqanyaa lafa harkan kennu jechuudha. Mortuu lafa harkan kennu mortuu rabbi nurraa haa kaasu nurraa haa cabsu. Nama hojjetee nama jijjiiramuudhaaf kakkaatu rabbi olaa guddisu. Nama namaan taane nama miitu kan kottee namaa sakaaltu kan fi asiif achi dabtaraa fi matatiidhaan deemtee waan biraa nama gootu rabbi nurraa haa dha'u ubbo. Egaa kanatti aansuudhaan dilbata galgala sa'aatii 2 hanga sa'aatii 6tti mana kootti kan laayivii irratti akka irratti hirmaattan jedheen jira. Beellamni keenya beellamumaa akkanarraa nafne. Egaa ani tiiktookaroota warra fammasan kana wajjin walitti dhufeenya illee hin qabnu. Isaanis waan toleedhaan natti fakkaatu akkan argaa jirutti warra bebbeekamoo nurra beekamoodha waan ta'eef xiqqoo baay'ee isaan sodaanna waan ta'eef. Egaa warrumti foloorsii naa gadi jirtan sheer godhaatiif hunda biraan naa gahaadha. Hanga isaan bira geenyutti jechuudha yoo dandeettii qabaanne tarii bornus jijjiiramuu dandeenya homaa miti. Egaa tizibti noo injii mini sawaa'ee godhaam jedhedhani namichi. Egaa akkasanii gama ispoonsaraa maal ispoonsara maaliif dhabdee asee ispoonsara naan jettanii fi dhiisa. Ani keessa'uu sarara keenya kana yookaan masmara keenya kanarraa abdiin bureen jira dhugaa rabbii dubbachuudhaaf. Abbaa qabeenyaa meeqatama jira kanan beeku. Sooressoota meeqatama jira nan beeku. Dhiisaa maqaa namaas hin dhoofnu. Haa galatoomani. Isaanumti haa jiraatan rakkoon qabu nus hojjenneetu itti dhufu lagaaf tokko. Garuu warreen asaffaan hojii hojjedhu waan barbaadetti hirmaannee si duuba jiranaa jettanii maaliif na sobdu? Meeknoo ishuma xiqqoo tana maaliif hin hirmaanne irratti chaalenjii kana jechuudha. Hojii hojjedhu naan jettan naan hojjedha. Eeshii sirba jettani. Sirba sirbuudha dhabee miti. Ikoonomiin hoon jiraanne qabeenyi hoon jiraanne biriin hoon jiraanne maaliin sirbina maaliin viidiyoo hojjenna? Yoo isin jajjabeessine maaliin hojjenna? Warreen sirbinaa jettanis akkana hubattanii barbaada jechuudhaati. Kanaaf ispoonsara nama dhaannee irraan fudhannu. Hoo jaalate siif godhaa hoo jaalachuu baate hin dhiisa. Mirga isaati. Kanaaf dhugaa rabbiin dubbadha. Har'a waa takkan dubbadha jechuudhaati. Baay'ee wal bira dhaabbachuun uummata salaalee yookaan fi aartistoota salaalee ammallee dhugaa rabbii hedduu na gammachiisa dhugaa waaqayyoo. Kan keenya kun yoomii akka keessan akka ta'u hin beeku. Baay'ee na gammachiistanii kanaatti fufaadha. Egaa rabbii jedhaatii sheer godhaa hunda biraan naagaadha. Chaalenjiin biraallee hin jira waan ta'eef warreen chaalenjii kanarratti hirmaattanii lakkoofsa bilbilaa keessan fudhadheen jira waan ta'eef harka duwwaan deebitan. Siniin jedhee harka duwwaa hin deebitanii irratti mari'annaa. Lakkoofsi garuu baay'eetu jira. Kan qabame 109 olidha. Kan itti kaffalan immoo dheengaddaa uumeen jira baay'ee muraasadha. Garuu warreen itti kaffalan kun harka duwwaan deebi'anii waan irratti mari'anneetu egaa isaan gaggeessu nu jira. Chaalenjiin kee ittuma fufa. Rabbii jedhaa sheer koppii liink riipoosti godha hunda biraan naagaa takkaa rabbi jedhee hin beeku. Hunda biraan naagaa dhimma kiyya kana jechuudha. Maaliif? Dhimma odoon tattaafadhu odoonan waa hunda yaadu ani har'a jireenya akka nama artistii biraa jiraachuu dadhabe kana maaliif akka ta'e hunda biraan naagaati dubbiin tiyatuun dhugaan tiyatuun haa baatu. Horaa bulaa fayyaa naa ta'a.